بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Obboleeyyan Islaamaa kan bayaa, ka dhiyaa, ka kaabaa, ka kibbaa, kan jiddugaleessa, ka fagoo, ka dhihoo, hiriyyaawwan tiyyata Feesbuukii, akkasuma warrummaan ganaa hiriyyaa naan hiriyoomuuf deemtanillee, cufti keessanuuyyuu assalaamu alaikum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu isiniin jedha. Deebinee sagantaa biraatiin walitti deebineetiin hin jirra. Yoo Rabbi jedhee, daqiiqaa gabaabduu keessatti sagantaan keenya qar'aa mata durema waytaawaa ta'a. Innillee lama, koroona fi Ramadaan. Duuba kaama wanni nu irraa dubbannu gargaarsa Rabbiitiin koroona fi Ramadaana irraa dubbanna. Waan jedhan: العالم ما بعد كورونا سيكون مختلفا عن العالم ما قبل كورونا. Addunyaan koroonaa boodaa addunyaa koroonan duraatiin gargarii taatii, tokkoo mitii jedhanii haasawan. Peejii haarawatuuyyuu banamaa koroonan booda haasofni jedhu baay'ee kan amananis kana. Waa cufaa keessatti, siyaasaa keessattis, ekonomii keessattis, akkasuma hariiroo biyyoota jidduu keessattis, hariiroo biyyootaa keessattis, fayyaa keessattis, waa cufaa keessattuuyyuu caalamni hin jijjiiramaa jedhaniitiin laalan jechuu, caalamni koroonan booda caalama koroonaa duraatiin wal hin fakkaatu waan kana cufaa keessattuu jedha. Wanni kana jedhaniif maali? Vaayirasii koroonaa kanatuyyuu waa cufaa jijjiire. Daangawwan hin cufe. Seerri haarawaa baheetiniin hojirra oole. Airportii hedduutuyyuu balalii isaanii cancel tolche, hin haqan. Airportii caalama kanaa gubbatti. Akkasuma jeneraaltonni lolaatiif kan nagayaallee, jeneraaltonni lama ka lolaatiif kan nagaas ni jiru. Cuftuuyyuu hin baqatan. Xayyaara isaanii qabatanii, bombii isaanii qabatanii, usxuula markaba isaanii qabatanii, misaayila isaanii isa qaroo fi isa gowwaallee fudhatanii, xayyaara isaanii isa duraanii ka ammayyaatii fi isa ammaa ka ammayyaatii fi isa duraanii isa moofillee fudhatanii kararra cinaa galan. Eenyutu haferee dirree keessatti? Dirree koroonaa keessatti namni hafe waa lama calla, jegna lama callatuuyyuu hafe, goota lama qofatuuyyuu hafe. Sunillee doktora fi narsoota. Rabbi isaan haa gargaaru, jajjabeeffamuu qaban, nullee jajjabeessuu qabna, kadhaa Rabbiitinii fi qajeelfama isaan kennan fudhachuunin jechu. Even jeneraaltonni koroonan bakkeen inni dhaqqabe amma qajeelfama fayyaa irraa yoo jedhan harka wal hin fuudhinaa jedhan. Koroonan har'aan tana jeneraaltota yeroo salaamanuu duruu akkatti salaama. Kanama harka itti hin hiixanne kararraa galchee jira. Akka dhageettan warra gugurdaa Misrii keessa nam lamatuuyyuu. Koronaan qabamee hin fayyinellee du'ee jira. Rabbiin rahmata isaanii haa godhu. Duuba anillee kanarratti maan'effadhe, caalamni koroonaa, addunyaan koroonaa boodaa addunyaa koroonaa boodatiin wal hin fakkaattu isa jedhu kanarratti maan'effadhee waan jechuu fedhu, Ramadaanni koroonaa keessaa ramadaanawwan asiin dura dabreetiin addaani, ka ammaa achi dhufulleen addaani jechuu fedha. Garaagarummaa qaba. Garaagarummaa qaba waan itti dhufneetiin hin arginu. Maaliif garaagarummaa qaba? Sababaatu lafa ciisa argitee garaagarummaa isaa nu garsiisu ammuma nuu mul'isaa jiru. Balaa gadi bu'e, masjidni hidhame, jum'aan hin jiru, jamaa'aan hin jiru, umraan hin jiru, hajjii waan taatu hin beeynu. Suni ilma alghaybii, rabbituuyyu beeka waan gaddeemu. Duuba balammaan kana caale eessa jira? Balaa koroonallee balaan caalu masjidni hidhamu, jum'aan dhaabatu, jamaa'aan argiteetiniin dhaabatu, umraan dhaabatu, balaan kanaa oli eessa jira? Hin jiru jechu. Kanaaf ramadaanni kun ramadaannan as dura dabreetiin adda taya. Ramadaannan as dura dabreetiin adda taya. Balaa bu'e kana tuuyyu, balaa koroonaa tahinna, balaa akkatti masjida rabbiitirraa hidhamuu tahinna, kanatuuyyuu jijjiirama nama keessatti fida. Jijjiirama kanatuuyyuu ramadaana dabree fi ramadaana kanaaf ramadaana gaddeemu adda godha. Sun waan itti dhufnee waliin arginu. Obboleeyyan islaamaa, asitti gaafiin nu kaasuu qabnu, balaa kana keessaa karaan nu baanuun karaa kamii? Mal makhraj? Maa huwa alhal? Ayna alfiraar? Maa huwa almalja? Garamitti baana? Hiikkoon maali? Garam dheenna? Maalitti baqanna? Ayna alfiraar? Kana jechuu gaafin har'a bakka cufaa ka'u. Obboleeyyan islaamaa, garam baqanna isa jedhu, rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa, rasuulli isaallee sallallahu alayhi wasallam nuu himee jira gara itti baqan. Qur'aana keessatti rabbiin akka jedhu: "Fafirruu ila Allah, innii lakum minhu nadhiirun mubiin." Fafirruu ila Allah, gara rabbii baqadha. "Innii lakum", akkana jedhi itti himi jedhaan nabi muhammadin rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa, ummata keetitti himi, "Fafirruu ila Allah", gara rabbii baqadhaa jedhiin. "Innii lakum", ammallee an isiniif, "minhu nadhiirun mubiin", isin akeekkachiisaa, isin beekkachiisaa, isin dinniina cadaaba rabbii irraa, gara rabbii baqadhaa jedhiin. Aayanni tuni ka isiin dhufte qissaa qawmii Ibraahimii fi qawmii isaa, ka Luuxi fi qawmii isaa, Nuuxi fi qawmii isaa, akkamitti qawmii Luux rabbi isaan halaake, akkamitti qawmii Nuuh rabbi isaan halaake, akkam warra Muusaa rabbi tolche. Eega suura Zariyaataa keessatti eega kanarraa haasawaa dhuftee, rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nabi Muhammadiin eegsan ibseefi ammallee cadaabni akkasii sunnaa rabbiiti, kun hin jijjiiramu. "Walan tajida lisunnatillaahi tabdiilaa", yoo cufaayyuu inuma deddeebi'a sunnaan rabbi. Kanaafuu cadaaba akkasii sanirra kama akkasii exactly yookii ka isa fakkaatu irraa gara rabbii baqadhaa jedhiini. Mee gara rabbii baqachuu kana ulamaa'in akkamitti fassaran? Tafsiira imaamu xabarii tokko harfan biharf, takka takkaan irraa isinii hima. يقول الإمام الطبري رحمه الله في تفسير هذه الآية: فاهربوا أيها الناس من عقاب الله إلى رحمته بالإيمان به واتباع أوامره. أكن جرى إمام الطبري، gara rabbii dheessaa jechuun cadaaba rabbii irraa gara rahmata rabbii dheessaa. Maalin? Bimtithaali bil-iimaani bih, Rabbitti amana, Rabbitti kafaruu dhabuun. Bimtithaali awaamirihi, ajaja waan Rabbi ajaje fudhachuun. Wajtinaabi nawaahiihi, waan Rabbi irraa dhoowwe irraa dhoowwamuun gara Rabbii dheessaa jedhee akkatti fassara. Kana karaan itti baanu garri nu dheennu jechu. Rasuulillee sallallahu alayhi wasallam du'aa'ii isaa keessatti Rasuulli akka jedhan, du'aa'iin dheertudha, gabaabsa hima. Allahumma laa malja'a wa laa manjaa minka illaa ilayk. Yaa Rabbi, garri itti dheennu hin jiru sirra gara kee malee. Simarraa sitti dheenna jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Balama Rabbiin gadi buuse irraa, ibtilaa'uma kana irraa garam dheenna? Gara Rabbitti dheenna, garri itti dheennu hin jiru. Yaa obboleeyyan, ilmi namaa yoo makhluuqa sodaatetiniin jedhe, yoo garii makhluuqattillee hin dheessa. Namni leenca sodaate muka kora, mana seena, makiinaa seena, sodaa san jalaa hin baya. Mootummaa takka yoo sodaate mootummaa biratti mirga baqatummaa baafatee gaafatee nafsee ufiitiin hidhaa jalaa, tumaa jalaa yookii du'a jalaa bayuu dandaya. Hattuu yoo sodaate yookii saamicha yoo sodaate jalaa dheessee horii ufiitii fi nafsee ufiitii fi nafsee ijoollee isaa, faamilii isaallee baasuu dandaya. Sababaa jechuu garuu ibtilaa'a Rabbi biraa dhufe mee garamitti dheessa Rabbi jala? Ayna al-mahrab? Ayna al-malja? Ayna al-firaar? Rabbi irraa garam dheessan? Akka amma Rasuulli sallallahu alayhi wasallam jedhe kana Rabbi irraa Rabbumatti dheessan. Akkuma jenne koroonan ibtilaa'a. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa gabroota isaatiin mokkore. Koroonan, dhukkubni vaayirasii kun warra Rabbi hin beeynen, warra argitaniitiniin eenyutu nurra humna qaba ofiin jedheen, akka argitaniitiniin Rabbiin isaan caalaa humna qabu garsiisuuf, warra dandeettii Rabbii dagate yaadachiisuuf, warra dandeettii Rabbii beeku, ka dandeettii Rabbii kanatti amaneetiniin jedhe iimaana isaa haaressuuf. Kanaaf Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dhukkuba kana nutti gadi erge. Dhukkubnu ee qubatee bahaa dhiha wal gahe, ayna almalja? Gara miree garri itti baanu? Garri itti baanu akka amma jenne sanii, Allaahumma laa malja'a walaa manjaa minka illaa ilayk, fafirruu ila Allah. Maalin? Bilistighfaari wattawba, tawbaa Rabbitti deebi'uun, araarama Rabbitti deebi'uun, araarama gara Rabbii deebi'uun. Rasuulli sallallahu alayhi wasallam, inni la astaghfiru fi lyawmi 70 marra wa atuubu ilayh, aw kama qaala sallallahu alayhi wasallam. Rasuulli sallallahu alayhi wasallam guyyaa tokko keessatti marroo 70 yookiin marroo 70 ol gara Rabbirraa araarama barbaada, akkasuma gara Rabbiitti deebi'a. Kanaan gara Rabbii dheenna jechu. Haadha huwa al-makhraj. Kanatu exit, karaa argiteetiin balaa keessaa nu baanu, karaan biraa hin jiru. Kana jechuun sodaa Rabbiiti. Namni Rabbi sodaate gara Rabbii deebi'u sodaa Rabbiiti makhrajni, akkuma Qur'aanni jedhu, waman yattaqillaaha yaj'al lahu makhraja. Nama Rabbi sodaateetiin hin jedhe Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa karaa inni bahuun balaa cufa jalaayyuu bakka inni itti bahu, karaa inni bahuun isaa godha jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Balaan kuni balaa nu beeynu akka koroonaa, vaayirasii koroonaa, yookiin balaa nun beeyne kan nutti marsee jiru. Namni amma addunyaa waan dubbatu balama tokkichuma arge kana haasawaa jira akka jumlaatti. Akka tokko tokkootti nullee wanni nu sodaataa jirru isuma kana qofa. Garuuyyuu. Ibtilaa'ni Rabbii heddu ka jumlaa tahitti, ka adda addaa tahitti, ka nu marsee jiru, ka nun beyne, ka Rabbi beeku. San jalaa bayuuf wani nu barbaachisu maali ree? Sodaa Rabbiiti yeroo cufaayyu. Waman yattaqillaaha yaj'al lahu waman yattaqillaaha yaj'al lahu makhrajaa. Nama Rabbi sodaatetiniin jedhe Rabbiin argitaniitiniin waa cufa jalaayyuu karaa inni itti bahu isaaf godha. Asitti yaa obboleeyyan Islaamaa, qissaa gabaabduu isii, qissaa waan kanarratti nu gargaartu, waahee balaa kana fahamuu irratti nu gargaartu takka isiniif himuu heda. Qissaan dheertudha, gabaabsee. Bara 1979 faamiliin tokko, ma'aatiin tokko, nam shanii baqatummaa argatan biyya Suuriyaa irraa gara Ameerikaatti. Abbaan dura dhufee ijoollee isaa waame, uf duuba yaamate. Akka hin beeytan akkaataa argiteetiin karaa 21f yookiin haga 23 gaya karaan argitee ummanni fiizan jiru jedhamu biyya kana keessa fiiza baqattummaatiin yaamate. Ufii Kalfooniyaa Los Angeles qubatee Suuriyaa irraa ilmaan ufii yaamate. Faamilii nam shanii jedhee, abbaa, haadha, dubartii, abbaa, haadha, ijoollee dubraa sadi. Duuba jaartiin isaatii fi Atiiq jedhani ilmi nam kana maqaan isaa, haati manaa isaatii fi ijoolleen isaa sadeen Suuriyaa irraa yaabbatanii direct New Yorkitti bu'an. 1979. Duuba immigration yoo gayan, bakka immigrationatti yeroo fotoo kaasan, fotoo green card, warri immigrationaa maal jedhaan? Securityn akkatti hijaaban fotoo ka'uu hin dandeettanii, fotoo hijaaba ofirraa fuutanii mataa qullaa fotoo green card ka'uu qabdan jedhanii. Haati duuba deebi'uuf rakkina jiru hin beeyti. Asiin abbaa manaa isii hawwite, gara biraatiin rakkinni illee hin jira, afaanuu hin beeytu. Ma'zaqa keessa seente jechuu, rakkoo guddaa keessa. Rakkoo guddaa keessa seennan hijaaba ofirraa fuutee fotoo green card kaate. Duuba deebite, intala irra guddoo yaaman, akkasuma jedhanii, sunillee ofirraa fuutee kaate. Talammataa yaaman, sunillee akkasuma jedhaniin ofirraa fuutee kaatee duuba deebite. Ta sadaffaa, intala diqqoo ta waggaa 13 yaaman. Fotoo green card si kaafna, hijaaba ofirraa fuudhii jedhaniin. No jette, hin fuudhu. Fuudhuu qabdaa, dirqama, yookiin duuba deebitaa Suuriyaatti aniini sodaachisuu jalqaba. Ay, yoo Ameerikaa keessa jiraachuun amantii kiyya, mirga amantii kiyyaa kana mulqu taate, duuba na deebisaa malee ani hin baafadhu jetteen, intala waggaa 13. Aga sila isirratti dirqamaayyuu miti yookiin nun ballagne beeka. Ejibbaatanii haadhatti yaaman, haati hin kadhatte, hin didde, itti wal dabarsan, hin didde. Processni kuni saa'atii 2:30 fudhate jedha. Duuba supervisor, manager isaanii wal gahanii yaamanii maal murteessan? Dhuma irratti akkasumatti hijaabuma isii wajjiin haa kaatuu ka jedhu murteessan. Beekaa, hijaaba jechuun hin beeytanii, matama malee fuulli guutuu mul'ata. Fuulli guutuu mul'ata. Akkasumatti kaasanii akka jedhamu jalqaba nama biyyanatti green cardiin eenyuun natti bilbilaa jira. Jalqaba nama biyyanatti green cardiin hijaaban ka'ee taatee galmeeffamte jedhan. Amma duuba sa'a 2:30 yoo isaan deemanii gara gateii xayyaarri achirraa Chicago deeme, Chicago irraa Los Angeles deemaa deeman, xayyaarri jiruu jalaa ka'e, jalaa dabre. Malli maalire? Deebi'anii warra agency yoo gaafatanii jedhan, rihlaa itti aantu eeggadhaa jedhanii, xayyaara itti aanu eeggadhaa, sun isin jalaa dabree jedhanii. Amma haati intala isii xiqqoo komata yoo cufaayu, "Anti عنيدة, ati oma cufa akkatti yeroo cufaa akkatti na dhibda, nama moromtawaa cufaa keessatti," jedhaa komataa as deebi'an. Xayyaara lammataa argatanii deemanii Los Angelesitti bu'an. Xayyaarri duraa, lakkoofsi xayyaara duraa, American Airline 191, 191 turte, ta New York irraa Chicago, ta Chicago irraa gara Los Angeles deemtu, gara California deemtu jechuu, ta isaan jala dabrite 191 isii ta isaan miss godhan. Chicago irraa gara California ta deemtu jechuu. New York irraa Chicago, Chicago irraa California. Amma duuba xayyaara lammataatiin, rihlaa lammataatiin deemanii Californiatti yoo bu'an, abbaan airportitti isaan abbaa barbaadanii, abbaan irkatee booya. Isaa boohaa jiru arganii, abbaan argee jennaan ililchee itti fiige. "Hin jirtanii, hin jirtanii, hin jirtanii," jedhe. Mee balaa abbaan keessa jiru laala. "Hin jirtanii, hin jirtanii, sila hin jirtanii," jedheetiin hin simata. Jarrillee rifatanii, "Maali waa'ee jireenya keenyaa maaliif nu gaafatta? Hin jir, maali gaafin akkanaa?" ka jedhu hin dinqani, hin ajaa'iban. Amma duuba waan jedhu, "Bar breaking news, oduu ammaa dhagahee, xayyaarri lakkoofsi 191 American Airline crash taate, namni 200 fi hagam, nam 271 ka 13 keessa argiteettiniin warra achi keessa tajaajila namaa kennu, 73, namni lamaa immoo ka isiin irratti kufte, crash taate, kuftee caccabte, namni cuftuuyyuu du'ee jechaa dhagaheetiin isin dhabe jedhee boohaa jira," yoo jedhu, amma asitti hallalanii, hawqalanii, hamdalanii, alhamdulillah jedhanii, "لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، لا إله إلا الله," eega jedhanii, intalattiin xiqqoon maal jechi? "Fadlii rabbiitiin eegasii sababaa hijaaba kiyyan rabbiin har'a nabsee teenna baasee. Yoo rabbi sodaatan akkatti karaa hin beynen balaa nama marse. Rabbiin سبحانه وتعالى yoo sodaan rabbii jiraatte nama eegaa, nama baasaa," ka jedhuu irraa kaase. Yaa obboleeyyan islaamaa, isinittis dheeresse, akirarra dhuma irra gabaabsee waan amman tana ahkaama siyaamaa irraa odoo xiqqoon dubbannen deemu, waan miidiyaa irraa deemaa jiru gaafii kana kaasee deebii ulamaa'in itti kennan kennee keessaa baya. Su'aalli har'anta, gaafin har'an tana deddeemaa jiru, namni koronaa sodaate sooma dhiisuun tahaa ka jedhu. Gaafii kana namni kaasee jiru jalqabuma irraayyuu nama islaama irratti tashwiishuu fedhu. Warra gugurdaa irraa haga xixiqqaatti jechuu kanatu yukasu. Duuba deebii ulamaa Al-Azhar Al-Shariif deebii kanaa kennanii jiran. Maal jedhan? Ulamaa'in diinii akka jedhan dhagaya: لا يجوز إفطار صيام رمضان خوفا من مرض. Itti walii gala, kun itti walii gala ulamaa'a diinii jechu. Sooma ramadaanaa faxaruu hin tahu sababaa dhibdee sodaa, dhibdee fedhee haa ta'u, ka koroonaa tahinnaa ka biraa haa ta'u. Namni dhibame hoo, dhibdee koroonaa tahitti, dhibdee biraa haa tahitti, sun hukmii biraa qaba. Nama dhibame faxaruun beekama, ruksa hin taya, faxareetiin hin qadaa baasa. Garuu sodaa jecha nu qabaa, sodaa jecha faxaruun hin tayuu jedhan. Kuni ulamaa diinitti. Ulamaani argiteetiin saayansii, ulamaani argitee ka islaamatiif ka islaama hin ta'in illee qoratanii gubbaa gahe waan jedhan, soomni akki jedhan: الصيام ليس له أثر سلبي على المناعة إطلاقا. Soomni wanni inni immunity miidhu, rakkinna argiteetiin dhibdee namatti fidu tokkooyyuu hin jiru. بل على العكس, sooma kana dhibdee gariin ni badadannaa hin badan. Kun saayinsii qoratama, hin badadaniyyuu jedha saayinsii qoratamaa kun. Dr. Muiz Al-Islam Faris, gargaara profeesati, al-Ustaad al-Musaa'id, inni ammallee beektota warra waahee nyaataa, nutrition, خبراء التغذية, saayinsii kanaatiin kan eebbifamee, ka kan ammallee barsiisaa jiru, ka kana qorataa jiru, ka kana irratti hojjataa jiru akkana jedhe. Tokkoo lamaa miti, warri profeesortota beektonni baay'eetuyyuu soomni diqqollee rakkinni inni namarra geessu hin jiru, inumaa dhibdee irraa ittiin badadaa jirraayyuu ka jedhu nu tarreessanii jiranii. Kanaaf warra soomni nama miidha jedhu, dorgommitiyyu jira. وزارة الأوقاف, ministirii waqfii ta Misrii, isaan ministirii siyaasati, amantii keessa harka kaahachuu fedhan, faallaa warra Azhar deemanii waa'ee kana ulamaa diinitii miftii waa'ee sooma faxarama faxaruun hin ta'uu namni gaafannu doktoroota. Akkana jechuun uummata keessa balbalaa akkanaa kana, tashwiisha akkanaa gadi dhiisan. Waa'ee kanaa, waa'ee soomaa kan irraa gaafatamu ulamaa diiniiti. Ulamaan diinii isaantu qoratee namaa hima. Yoo waa'ee eenyullee doktoroota illee ka qorachuu barbaachisu ta'e, duuba akkasiin fatwaa lafa nuu kaan. Fatwaan isaan jedhan maal jedha? Irra deebi'a. Azhar, Al-Azhar Sharif, ammallee الاتحاد العالمي لعلماء المسلمين, Dr. Muraad Fadl namni jedhu, ammallee ka waa'ee fiqhii islaamaa barsiisu jaami'a Qatar keessatti, maal jedhan? Cufti isaaniitu: لا يجوز إفطار صيام رمضان خوفا من مرض. Sooma ramadaanaa faxaruun hin tahu dhibden na qabaa sodaaf. Namni qabeetiniin harkaa qabu hoo dhibden dhibdama fedhee haa ta'u, koronaa qofaa beeka. Namni dhibden qabattee harkaa qabu kabadadarra jiru sun argitee hukmii biraa qaba, innillee sooma cabsuun isaaf argiteetiniin mubaahii hin tayaa. Sooma cabseet booda qadaa baasa. Yoo nama qadaa baasuu hin dandeenye taanillee waa nyaachisa jechuu, aga sooma cabseesan suni hukmiin isaa babal'ateetiniin bal'innaan إن شاء الله fuulduratti keessa deemnetiniin walii ibsina. Kanaaf yaa obboleeyyan islaamaa, irra deebi'eetiniin waan jedhu ammallee, الاستغفار الاستغفار, namni cufti gara rabbii haa deebi'u, istigfaara haa guddisu. فهنيئا لمن أكثر من قول أستغفر الله وأتوب إليه. Nama rabbiin isa waffaqa, rabbiin waa waffaqu, anaaf isinillee, nama istigfaara baay'ise, nama tawbaa baay'ise, yaa gammachuu isa. Maaliif jennaan, rasuuli rabbii صلى الله عليه وسلم akka jedhan: إني لأستغفر الله في اليوم أكثر من 70 مرة وأتوب إليه. Ani guyyaa tokko keessatti marroo 70 ol rabbirra araarama barbaade gara rabbii tawbadhaa jedhan. Ammallee rasuulli صلى الله عليه وسلم akka jedhe: طوبى لمن وجد في صحيفته استغفارا كثيرا. Waa tole jedhe nama argitaniitiniin kitaaba isaa keessatti guyyaa qiyaamaa istigfaara hedduu argeef waa tole jedhe, yookiin xuuban kuni muka jannata keessatti jedhanii waa hedduun fassarani, garuu waa guddaa argata jedhe namni kitaaba isaa keessatti guyyaa qiyaamaa istigfaara baay'ee argateetiin jedhe. Kanaafi namni cifti أستغفر الله أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو وأتوب إليه, استغفار kana baay'essuun barbaachisa. أستغفر الله وأتوب إليه, أستغفر الله وأتوب إليه. Rabbitti argitaniiti rabbirra araarama barbaada, gara isa deebina jedhanii قلبا وقالبا, qalbii fi argitaniitiin hujilleen gara rabbii deebi'uu barbaachisaa. Rabbiin nama gara isaa deebi'eetiin ramadaana kana akka silaa gabroon isaa simatanitti simatee waan inni qabu cufa argatu rabbiin nu haa taasisu. اللهم احفظنا. اللهم احفظنا، اللهم احفظنا، اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن شمالنا وعن شماعلنا وعن أيماننا ومن تحتنا ومن فوقنا. Yaa Rabbi kiyyaa nu eegi, yaa Rabbi balaa cufarrayyuu nu eegi, yaa Rabbi balaa koroonaa kanarraa nu eegi. Yaa Rabbii kiyyaa mirga keennallee nu eegi, bitaa keennallee nu eegi, fuundura keennallee nu eegi, duuba keennallee nu eegi, jalaa gubbaa keenna. Yaa Rabbii nu eegi, yaa Rabbii jihama cufaan balaa nutti dhufu yaa Rabbi nurraa eegi. Du'aa'i Rasuulati sallallahu alayhi wa sallam tan isin afaan keennatti isinii deebise tuni. اللهم إنا نعوذ بك، اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجذام وسيء الأسقام. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجزام. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجذام وسيء الأسقام. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجذام وسيء الأسقام. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا.